Akka aannan ni doon ta'in qajeelloo qotaa gaanii waraabamtanii bee. Kunoo jarri kunis waa dhaabaa jira. Hadiisa dalagu jiran, hadiisa Nabi sallallahu alaihi wasallam: maa gharasa ahadun gharsan, nam tokkolleen waan tokkon dhaabu, muka tokko, wanni sun gahee fireeysee, fayaakula minhu insaanun ow xeyrun, wanni lubbuu qabu fi namni waan san irraa nyaate, shimbirroon irraa nyaatte, ajrii argatu malee hin taane jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Ni gaya boolli si gaya gaya gaya. Waa dhaabuun misaaliif namni hundi ni dhaaba, ummanni hundi ni dhaaba, ummata musliman tahintu irra dhaaballe yoo jedhan ni mala. Waa dhabuu, waa dhaabuu hawaasni tokko akkuma aadaa godhatetti waa dhaaba. Nuti immoo akka shari'aa teenyatti nuuf sawaaba, mindaadha, galata Rabbii kan kee biraa itti argatta. Jarri kun anaa waa dhadhaabu dhagayanii, warri bakka fagoo jiru haa laalu, nuti dhayndhee dhaabna jedhanii dhufanii bare. Jarri kun akkasii sawaaba argatan. Yeroo garii hoggaa waa dhaabuu jedhan namni gariin ni qirqirfata. Maaliif? Hawaasuma isaan irraan gammanne hawaa dhaabu argan, hogguma san waan kun akka waan dalagaa warra sanii seeyanii qirqirfata namni gariin duuba. Wallaahi ilaa haddii kanaa ta'uun bareedaa dhaame duuba. Mukni dhaabamu ka namaatiimi, mukni ka nam tokkootiimi abadan. Paappayyaan amma har'a asit dhaabaa jirru kuni nama hedduutu irraa nyaata. Oollaan kun irraa nyaata, namoonni mooraa tana jiru ni nyaata, namni firaa ni nyaata. Paappayyaalee gurguddaa amma isin agartan kana, kanneen kana osoo nuti mana kanatti hin galin dhaabnee biraa deemne, namoota hedduu mooraa tana galuutu irraa nyaataa ture waan kana akka gaariitti duuba. Har'as nuti ni dhaabnaa, namoonni biroo ni nyaata. Muuza isin agartan kana namni isarraa hin nyaatin hin jiru duuba. Bunneen kana, buna kana, nama hedduutu buna kana dhugee jira, firii isaa jechuudha. Kun hundi wanni kun hoggaa guddatee tajaajila kennuu danda'e, faayidaan isaa faayidaa nama hundaati. Namni ooyiruu qabdan waa dhaabaa, namni mana biraa waa qabdanis waa dhaabaa. Namni ooyiruu qabu, maashaa Allah, yeroo qonnaati silaa ooyiruu qabaanne, ooyiruu gaa dur warra baadiyyaati, yeroo waa dhaabbatan, yeroo waa qotatan, yeroo kana wanni oomishni bareedaa fi oomisha kana nama biroo si wajji nyaata, namni si wajji nyaata, beeyladaan, bineeyyiin hundi rizqii tana sawaaba irraa harkatti. Akka maallaqaatiimi, maallaqni nama ati itti kennite malee namni biroo harkachuu hin danda'u. Waan kana immoo nama hedduu si wajji nyaata. Maashaa Allah, muka biroo ilillii jedhanii mooraa keessa dhadhaaburra waanuma nyaadhamu, firiinsaa nyaadhamtu dhaabuu. Maangoo jira as keessa, zeytuunaa jira, maal jedhaniin, rummaanaa jira. Rummaana kuni amma rummaana kuni baalli qaqallaan kun, kun immoo bunaa jira. Tun immoo wanni qalloon tun apple jedhaniini, tuni hedduun gammachullee hin qabdu. Hunoo tanis isiidha. Abukaatoo jira, abukaatoodha warreen kuni. Hunoo xalataamillee yoo feetan nyaachuu dandeessa. Yaa akhi, xalataamni fuunfattan yoo feetan akkana. Muuzaa jira, maashaallah, muuzas ni nyaattan yoo Rabbi fedhe. Kuni guddaan kun immoo abukaat jedhaniini, tun immoo maangoodha. Akkanatti gaa ooyiruun xiqqoon qabdu jennee jam'aanni kun gaa dhaabaa jira. Diriirsaa boo pappayyaa, maashaallah, pappayyaan kun har'a ajaa'iba qabaatee isi gaa guutaa jala isaa xiqqishuma hambisanii. Maashaallah, hedduu bareedaa dhiisi. Jarri kunis gabaree fakkaata, jarri gabaree fakkaata. Afa anaa isin agarsiisa. Kunoo bakka kana, bakka tarree sadeen tan, takka, lama, bakka kana.